Amma wanni siin jedhu, Yesuus Kiristoos gabricha Waaqaatidha Matsaaf Quddusiin. Fudhattamoo fudhatta? Ilaa maa seetan? Aniif isaanillee boru madara kana gadhiifnee deemna. Hawaasni asitti hafu. Ustaaz, wani isinirraa barbaade short and Yes or no. Hawaasni asitti hafu dhugaa qabatee hafuu qaba. Dhugaa lafatti hambifnee biraa deemna malee nu madareekii kanarra ol dhidhiibnee as hin bullu. Hawaasni ammoo dhugaa lafa buute ammoo lafa fudhatee ittiin jiraata. Rabbiin warra dhugaa fudhatu isin haa taasisu. Warra dhugaa fudhatu isin haa taasisu. Rabbiin jedhe, waan biraan jenne. Isaayyaas raajichaa boqonnaa 42 lakkoofsa 1, Yesuus gabricha Waaqaa jedha. Fudhattamoo fudhattu? Iyyasuus ergamaa Waaqaa ta'uu fudhadha. Gabricha jedha. Waa ergamaa sin gaafata. Yesuus, Isaayyaas raajichaa boqonnaa 42 lakkoofsa 1, Yesuus gabricha Waaqaati jedha. Sirri moo dogongora? Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa ergamuun isaa dhaloota qajeelchuuf akka inni ergame hin fudhadhu. Ergama itti. Yesuus gabricha Waaqaati jedha Macaafa Quddusiin. Dubbisi boota Isaayyaas raajichaa 42 Garba jechuun qaba jechuudha. No, gabricha jechuun ergamaa. Amma dura gabrichummaa kun hiikkaa boodatti nu kenna. Ergama jechuudha. No, gabricha jechuun already beekamaadha. እንግሊዘኛን servant፣ በአማርኛ ኢየሱስ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ባሪያ ይላል። ኢየሱስ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ባሪያ መሆኑን ትቀበላለህ? አትቀበልም? Museen illee garbicha Waaqaa jedhameera. Garbicha Waaqaa jechuun loqonni garaagaraa waan ta'eef garbicha ka jedhu ergamaa ta'utti fudhadha. Ergamaadha isa jedhutti fudhadha. Kitaabni akkasii jedhee bara. በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ dhaggeeffadhu. Museen Dhagahaa jirtanimi? Ayila, dhaggeeffadhu. Ekelee tabaale, ekelee tabaale. Na dhaggeeffadhu daddee. Garbicha jedhameera. Dhaggeeffadhu, Kanaaf isa dhaggeeffadhu. jechuun ergamaa jechuudha. Museen illee garbicha Waaqaa jedhameera. Museen illee jedhameera. Eenyuun? Hin gaafata gaafii. Daddafoo na dhaggeeffadhu. Daddafoo na dhaggeeffadhu. Daddafoo na dhaggeeffadhu. Daddafoo as na laale. Kan nu dubbannu kitaaba keessatti fooyyessuufi miti. Kitaaba keessatti ka jedhu Amaaranyadhaan, Oromanyaadhaan, Ingilizanyaadhaan lafa kaa'a. ኢየሱስ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ባሪያ፣ Afaan Oromootiin gabricha, Ingilizanyaan servant of God jedhame. Ati Yesuus Kiristoos የእግዚአብሔር ባሪያ ነው jechaa kana fudhattamoo hin fudhattuu ka jedhu qofa. Museen, akkuma Museen garbicha Waaqaa ta'e, Yesuus Kiristoos akkasuma. Sababni isaa maal? Ergamaadha jechuudha. Ergamaa ta'uu isaa fudhata. እሺ, gaafii kanaa dhageeytanii, kitaabni gabricha haa jedhu malee ani hiikkadhee ergamaadha jechuun fudha malee qajeelata kitaabaan fudhadhu jedhee, eegata kitaabaan fudhadhu jedhee rakkoon qabu, haganuma godhakkaa irraa fudhatuudhaaf harka naa rukutaaf yeroo takkatti. Rakkare.